Maaliif ballee jaarsi kiyya na fuudhe? Na dhiisee na biraa deema. Atummaan na fuudhe balaa. Wayi! Deem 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 fuula kiyya dura. Ayyaa deem fuula kiyya dura. Ajaa'iba ajaa'iba illee ajaa'iba ajaa'iba. Wayya! Saboo gallaale kaa. Hayi mudee. Hoo! Astoofurla yaa obboleessa kiyya taniin tamiin haasa'u jira tanaa miti an. Idda kana gurgurtu mataa kiyya hin gurgurtu. Saboo maali kaa? Hin bitamtuun hin bitamtuu dhati. Sadi sii keessa jira. Lakkii na deemin. Barbaadatu jaarsa Lakkii kan na deemu deemin na gadi. dhiistee hin deemin wayi galiisaa. Wayi jaarsa kiyya dhabee jaarsi kiyya na dhiisee deemee. Akka itti dhageessee Oromoon. Akka itti wanni dheessan nama dhuftee itti Oromoon beekta. Za'a koronaa kanaan akkamitti yaadame mana kiraa ni kireessinaa jette mana kana. Nama maraammarree ulaarra maraammarree yookiin kaan ammoo yaalleeti sakattaanee ol neynee kireessina. Maali? Zaatanaa silaa zaa mana kireeffatan. An akkanarra silaa kiraan tun haftee narra wayyaadha. Yaa kee agaagul taanee jira. Aboo agaagul ta'u yooniin nu nyaachisaati. Sababa yoonni sababa koronaatiif kun addunyaan tun gam cinaan takka milkootee miti. Yaa kee akkonoomiin addunyaa gabbuutee nu dhiisiti. Ameerikaan guddoon ta'a akkasitti dhukkee nama kaasu jirtu sun isiin dhukkeen itti ka'u jirti yaa bilesee. Mana kana kireeffannee tokko tokko nuti keessa gala yaa booda waan nyaannu dhabneetti Yaa ati hanga jirtu laal gaarii namaa yaadin. Namni gaarii si yaadu ni takka hin jiru. Barra gaarii namaaf yaadutti hin jiru yaa obboleessi kee. Gaarii ifumaaf yaannaan jiru jira. Gisee namni labbaa deeme ati olmaa deemte yaa obboleessi kee. Mana kana guututti asii sharaa dhaabeetiin, asitti sharaa dhaabee, ichitti sharaa dhaabeetiin nama iyyuuf ture. Akka yoo inni namaaf sharaa dhaabbisan gartee akkasitti namaa ture. Sharaa kan Meeshaa gurgurree finne, meeshaa abbaa fi haati keenya nu kennitee kutu. Siree gurgurree. Gurguri haa lafa. Lafallee gurguri. Lafa yoo beelti dhufte nama gurgura. Gurguri isa gawa maa rabbi si godhe hoo. Ni kireessinaa ni kireessinaa na gawa. Akkasaa kana kun olaa haa qofa hundi bira gurguru booda. Alhamdulillahi mina shaytaan rajiim. Obboleessi nama guddaa nama gorsee naan inuma dachii tanaaf waa hundi gurgura jee nama hawaanni kanuma ajaa'iba. Yoo nama sirraa bituu harkattee ni gurguratta amma. Goojjoo qabdu gurguri kaa horii abbaan keenya ijaare hin gurguriniiti yaa fattaala. Ajaa'iba ma qabu amma kun. Ajaa'iba qaba. Meeshaa hundi gurgurree immoo mee immoo maaloo mana irraa fura. Bichaa mana taa'uu fi wanna kompiitaraa malee wanti takka mana kanatti namni mataa kiyyaa waan gurguruuf deemaa jechuudha. Haala kanaan yoo inni na kan iyyuu kaafirra. Ajaa'iba ajaa'iba illee ajaa'iba ajaa'iba. Wayya! Saboo gallaale kaa. Astoofurla yaa obboleessa kiyya taniin tamiin haasa'u jira tanaa miti an. Idda kana gurgurtu mataa kiyya hin gurgurtu. Saboo maali kaa? Hin bitamtuun hin bitamtuu dhati. Wayi an deeme yoo. Awoo rabbii jiiti dhaabbu awoo dha. Samaani dhaabbuu dhaabbuun boo. Fittee waa hundi gurgurti mataa kiyya malee. Na dhageeffadhu. Yoo nu dhiiste yoo kana tiif awoo rabbii jii nu dhiise awoo. Awoo laal. Dhiisi haa. Idda beelaan duunu irratti ganaa shamisa kiyya kana baasee gurguran. Yoo Yaa- ifi shamisa kiyya irraa irraa hafe. Awoo ta. Yaa Ifiin ganaa gurguran. Makiinaa as jirtu ni gartaami. Tanaa ni gurgura. Tana hiiki gurguri kana gurguruura. Lakki lakki tana itti deemna amma. Amma Awoo, xiqqoo gurgureetu Rabbii booda Rasuul gurguruu. sodaadhuuti yoo- Mana kanaas kaartaa laal. Fuuneetu gurgura taakaji. Awoo obboleessi nama irra guddaa silaa wayi waliin namaa qabeenyaan ati fuutee gurgurtaa waan ta'u. Dhaggeeffadhu kaa. Naannoo kureessa mana nama harka hin jira deem deebisee awoo. Kun warra Akkana- edda nu kureessa awoo. Dooni duune yaa obboleessa mana kana keessatti. Hin duunu nama harka hin jira deem deebisee kana. Ayyee iyyuu yaa keenya ayyee. Garuu yoo nufi nu gurguru yoo kana. Wallaahi nama itti ergii deem nama kiraadhaa deem deem deebisee awoo. Dhiirri gurbaa namaa siiriitti godhe awoo. Waa bilaashii misiiriidha malee tun. Namni akkamitti darsa mana jiru hunda. Wanta kana irraan dana fireessu baanna. Isaan Waa'ee gurbaa awoo. Silaawoo gurguree gurguree yaa boodarra. Mataa isaa gurguruu ta'a silaawoo kuni. Oromoon duraanuu jetteerra. Ka biyyaa bu'aa hin qabne. Ka ifiifis bu'aa hin qabne. Namaafillee bu'aa hin qabne rabbi guddisin jettee guddate gaa kana. Dhawanillee ajjeesan nama guddaa ta'ee jira gurbaani. Mee ka'uma godheetiin mee mee ka'uma godheetiin akka inni meeshaa tan gurgurriisa godhame. Mee firraa makiinaan itti dhiqamu gurbaa kana yaa'u. Ana bar ana miciyoo amma Ana baniidha. barbaada mana naa barbaadi mana bira ollaa jirtu qabaattanii siintee amma dura siintee bilaa keessan. Anaa bar jette moo anaa banii dheettite? Akkasi maal barbaadde duuba? Manaan barbaada mana duwwaa anaa ijaarsa jaalabbaanii ala. Awwa manni ni jira. Mana mana duwwaa. Nama meeqa isin? Nama lama nuti naaf ijaarsa kiyya manarraa koronaa jecha nu baasanii bikka galcha saaraarra galla. Xiqqoo xixiqqoo barbaadna manuma duwwaa barbaadna yaa'u mana dhabne. Duwwaa. Waa hundatti hima waan hin dandeenye dhagaa ijaarsa kiyya. Kiraa manaa baati baati kafalu baannaan ammas obboleessa kiyya guddaa tokko jira beektaa hoggaan dhufellee ulaa irraa bana mataa kana hawwa. Beektaa inni sana akka tokko jijjiira beektaa. Irraa banta gulaa si inni isaa wajji waliin dhabina as keessa ilaal. Amma san gisee dhufte waliin haasoo hin haawwiti mee koottaa mee isinumaan eessa jirtan? Amma kararra jirra asii tokko bayyuu fuudhifa. Hayyee. Hayi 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 dhufe dhufe. Ol yaana karaa mana bayyuu tokko bayyuu fuudhifa. Yaa Rabbi. Ah. Kottaa kottaa isinii. Kottaa kottaa. Akkana godha akkana godha. Isin deema. Asiin deemna. Eeggachaa dhuma lubbaa. Obboleettii keenya obboleettii agarsiisaa waliin hojii walii galte kana guddaa deemee gurbaan gaa siyaaraa kana ni dhugaa waan si firaa galee Ulo ya sendiri. Aku salah. Kenapa bahasa aku karena yang dari Tadi yang mana makan kayak gitu. Maqaan kiyya Haaji naan jedhan. Haji. Kamu sih kada galak? Kasi kalau wan wal mare terjemah kita jauh sih. Rakkoo qabu inshaallah. Istu pada sini. Ayyee ayyee. Ayyee rakkoo qabu. Ayo. Maashaallah. Manni manni bareedaa itti nafne. Duwwaadha malee kana gaafuma afne du'a gaafuma afne waliin keenya. Wanti finna haa meeshaan qabnu qafanyu fiiganii suuta suutaan kaanis Haadhi ayyee. Ayyee maallaqaan si kenna kaayyee. Hayyee. Nama ni naa fi maallaqa niin geessaaf mee firaa manaa tiise. Yalla ogeessiiti. Hayyee. Meeshaa finna haa deemneeti. Ana Hah? Hah? maallaqaan si fidee. Fidi aja keras. Meeshaa yoo itti gurgurtan. Meeshaa amma fituu deemna. Yalla ayyee kanas deema. Obboleessa kiyya gisee dhufe inni as na bira jiru gabbee beektaa? Isaan sisirratti himaa dubbii tana keessa namni biraan seenu dhageesse. Hayyee kanas deema. Haa wallaahi yaada kee boqa kutti hin jira silaa nagartee haa. Bar foon fuulaan irraa dhume bar. Haa biitii funyaan saayikilaa ilkee dhibbaa naa seera haasoo kee kana das yaa yaa. Sagalee tiidha dhuu malee rafuu fadhu beekta. Haa galii seetee bar sagalee tuttuu akka dammaa san beekta. Sababa namatti hin haasoo dhiisa haa. Ganamaan kee dalagaddaa. Maal daleessisa silaa hoo darsa gurgurtee fixee. Dhageessaa hoo. Dubbii biraan irraa dhaabiti qaljiiti jira. Awoo darsa manaa guutuu gurgurtee fixeemi. Bar hin dubbanne hanga ati hundu gurgurtuu. Fide gaa rabbiin kasila adda adda rabnu waliin nu naqe akka reetti naaf itillee. Ayi gurgurtee bitte tokkicha kana nu jala tabe siree hunda kaaftee bitte. TV ettama waa hunda gurgurtee kaafte. Rabbii jiiti yaa kisirraa hin haasoo asiin adhiisi anna. Bakka anti galuun barbaaddadhaaniiti. Waa siimuu na dhageeffadhu. Maal naa himtoo? Namni osoo waan takka kishaa hin qabne gartee mi? Ayyee. Yaa bareedduu tiyya. Yaa jaalallee tiyya hin jiru. Si galee? Abootiin gowwaa isin narraan baate san. Na dura fide abbootii teenyaa fide. Kijibuu isaantu fide. Abbootiin keenya hin kijibu immoo warra isaanii dhaqanii fuudhaniiti. Akka ani duba akkamiin ta'uu deemaa noo? Haadha Maal? manaan kaachuu deemaa dhoqodhee. Haasawaan Moona dhageeffadhu. Amma laal. Lubbuu. Lubbuu. Aboo lubbuu si keessaa baatu na dhageeffadhu. Si keessaa haa baatu na seetee. Oo ana keessaa baati. Na dhageeffadhu gabbuu himee ammaan tanaa. Aboo dhaabboo. Na dhageeffadhu. Wayi sii mala. Yaa obboleessa kiyya dhaabboo yaa. Haa ta'e namni addunuu qabullee hin jiruuti mana kana keessatti yaa wal finnaati. Waanuma feetu himadhu yaa wana dhiisi anna gadhiisi. Waa siimu baallamaan namaa hojii seenee jira. Kamaali. Arrarraa eegaleeti si galee lafa rafuurraa barattan. Kanaas boruun gurguruu deema. Kanallee. Gabbuu irra. Haa warra mana irra bulaa ta'e kalaas. Buli ayyeeti yookaan kaan ammoo gabbuu lafa baradhu. Boruun gurguruu deeman. Gurguruu rakkoo qabu kalaas. Ammaa si haasoo hedduun danda'a. Dhiisi haasoo. Rafi amma. Baay'ee. Manni sii deemi. Manni teefa. Bareeda isaa. Egaa teetiifillee sii dhiyoodha. Ani garuu waa hunda daran maaltu gibbii kana keessa anatti tole ni beekta. Gibbiin kun qabbana takkaa jira qilleensa bareeda saara laallee kanumarra akkana takka gadhee taa'uun kama. Mucaan mana karaa kireessu san sa arra nagarra kaayisa kutesa reefuun tana saayikilaan gad mube. Hin beekne garuu ni dhufaa isa waara qaba manni isaanii asii. Gibbiin calcal jette kaasilaa isaanis dhufanii wal barannee maal jaanii bareeda ture. Kun jechuun ijoolleenis ijoollee warra manaati. Warri manaa tokko nama mana kireesseef tokko wajjin alaaqaa dilas si dubbisuu si haasoyisuu leannoo maaliif sirra sirra guddatanii waan jiraniif kanaaf hedduu si dubbisuun isaanis qaqqaaliidha. Kanaafuu hedduu ati isaan wanni irraa jala wanni jettee maaliif akkasii isaan gaggaafachee isaan gaggaafachuu guddistuuf maaltu jira? Akka nama mana namaa kireeffatee taatee jiraachuu si barbaachisa. A'aa saniif hin gaafanne barni beektaa? Isaanumaa walitti nagarree egaa si galle kaa dhiiroo akkamii jeetumaan numa gaafachuu kiyya hollaa hojii jiran takka numa gaafatan jechuudha. Kana wanni siin ga'ee hin jiru kaa. Maaliif jennaan nuti wanni duraa fedhan kiraa manaa qofa kiraa manaa guyyaa jiini geenyaan kaffallaa fi faraas. Sanii alaa fedhan jiraatan fedhan hin jiraatin ijoollee wan oguu laaluu ijoolleen ijoollee wandalaaxee fakkaatti wandalaaxeen bakkuma feete akkuma feete jiraatti rakkoon qabu. Akkas taanaan hayyee homaa rakkoon qabu dhiifama gaa. Annumaan gaafadhe duraan gaa kheyrumaaf hin gaafadhe. Dubbiin ammaan tanaa yoo kheyrii yaadanis sharri jijjiiramti. Humaatii midhiis. Oo kheyrii as keessa jirtu jira miti as keessa kheyrii jira kheyrii isaa gaggaafachuu ijoollee wandalaaxee karaa feete hayaatu galgala numa galan silaa fedhaniisi. Hayyee ka'iiti mee tanaaf tuta kuttee kuttee galaanni haa fuudhuti. Ka'ii mee huccuu jijjiirradhuti kuduraa nu bitii kottu mee ka'ii laaqanaan nu godhaanis xiqqishoo amma qilleensa kana furfuradhee bishaan oo baaseetiin hangaatti dhuftu akkasitti laaqana nu godhaa ka'i. Waa isinii Wal taatu gargaaruu wooma jiraati deemu. carraa keessanii waan goonuu qabu. Wal gargaaruu wooma jiraati. Way allahuun way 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 isaanuun way gabbee jeetiin ta'a. Jaartiin isaa garuu haalaan bareeddi maashaallah. Maal dalaga dhiiroo? Amma niin beekan makiinaa dhiqaan isaa nama makiinaa dhiqu jaartii akkanaa fuudha. Jaartii bareeddu namnummaan qabu bara nama makiinaa dhiqu. Ajaa'iba moo ta'e. Wayii uffa ittiin dhaqamu akkami dhiiroo jaarsa kiyya kun kutee dhiiroo kutuun dhabu akkam ittiin dhaqa akkam. alaikum. Waalaikum salaam akkamii waligaa? Nagaya fayyaa. Fayyaadha. Bara mumaan si gaafatu jira jaarsa yaa hojii ijoolleen tun. Hayi jaarsa kee na gaafatta ammas takka. Lakkee haayi namni kun ollaadha waliin gallaa. Inni naafu jaarsi kee. Laa jaarsi kun nama nagayaati nama rabbii waan takka illee. Maal dalaga silaa? Inni moo isaa mana baankiitti gargaarsa. Amma kuma xiqqoo Ni hoggataa yaa? Si gaafattee akkam keessa ijoolleen tun eessumatti eessumatti gabbatanii ollaadha. Naan jee akkasitti isaan gaa. Hojjetaa mana baankiiti. Ee hojjetaa mana baankiiti. Hojjetaa mana baankiitii fi warri makiinaa dhiqatu tokkuma. Akkam akkam akkam. Jechuun haa namni harka namaa eeggatu. Mana baankii keessa dalagee makiinaa dhiqee tokkuma nama xiqqoo duraan dubbachuu jiraanuu mana baankiitii fi makiinaa wanni garaagarummaa godhu hin jiru takka illee. Mana inni hojjetaa mana baankiitii fi makiinaa dhiqachuu maaltu walitti fida? Makiinaa dhiitus harka namaarraa fudhata. Mana baankii daleetus harka namaarraa fudhata. Kanaafis hin jee bara. Garuu jaarsi kee wayii nama shakkaa? Lakkii jaarsi kee nama rakkate dhagee miskiin dalagatee gale bobbee gale waan akkanaa keessa waan takka illee shakkii hin qabu. Hayyee duuba maali manni keenya isinii deemi? Wayi nuutee keessaa foon kan ga'umaan fudhachu jiraan qilleensa addaa. Dhugatti moo? Dhugatti. Meeshaa gizeetti guurtan isin hin agarree bargaa. Ee guyyuma san deemnee galgala finnee itti guurree meeshaa mana hunda farrashannee kun ammaan kana innis akkana dalagaa dhaqee dalagaan isaatis dhiyoodha. Dalagee galee anis. Hayyee gaa itti himi gaa citaa mana duraa bakka gamachi aanu san ganama ganama gabbayeeti bishaan godhii jedhe dhageesse. Ni godha osoo inni nu hin goone ani hin godha nu hin obaasu bishaan waan rakkoon qabu. Akkasi gaa akkami silaa isin saa namni makiinaa dhiqu kun jaartii birriitti sun homaa fuudhu. Inni makiinaa dhiqa boo makiinaadha. Jaarsa keeti jaarsi kee makiinaa dhiqu. Boo mana baankii keessa dalaga jaarsa kiyya maqaan buusiniif maal keessa inni. Hayyee maali hayyee haa ta'u Hayyee haa ta'u. Garuu immoo yoom wal fuutan isin? Nuti dhiyootana wal fuune barbaranoodha. Eega wal fuune baay'ee takka muka. Eega baranoo taatan duuba dalagaa maa deema taa'in jettuun kana. Lakkii ammaan tana dalagatanii nu walitti fixan. Asii dalagaa asii dalagaa natti hin finne amma ganaa dalagaa hin qabu. Manaan ta'a ganaa barnoota hin fixanne. Isin dalagaa qabadhetti miisanii dalagaan isin hin dalaga jiru teenya fooyyessina. Akkasii. Hayyee gaa haa ta'uti inshaallah waa hundaa kun numa laalla. Rabbi waliin isin haa tursiisu isin ja'a. Aamiin walumaan nu haa Garuu gaa jaarsi kee nama amala jaartii shakkuu na fakkaata. Ati ka'ii ofirraa gale karaa mana keessa. Lakkii jaarsa kiyya nama nagayaati nama nagayaa obboleessa tokko jaarsa hojaa akka kiyyaa kun inni hin jiru addunyaa irratti. Jaarsa kanaan uumamuu agarree ani. Jaarsi yoon bikkaan fedhe dhaqee inuma nan shakkine yoon bikkaan fedhe deemu inuma nan shakkine akka feetetti akka naan jiru sammuu ta'e hin cinqine akka feetetti. Sa maallaqa fuudhee manarraa hoo? Haa maallaqa irraa fuudhee. Jaarsa kiyya jaarsa kiyya na dhufe jaarsa kiyya na dhufe. Duuba maali jaarsi kee maal godhu jirti? Ayyaa maal taate? Jaarsa kiyya na dhufe. Maal godhu jirti jaarsi kee si dhufe? Ayyaa. Hunda dhumaa kana keessa. Akkamiin ta'a? Hoo bat bat injiinii jigattaa akka namaa balleessitti maali yoo si dhufe maali? Kaafat ayyaa ifa rabbii fiddee gaa kun amala keessa naa amala kana qabdan duraan isin. Lakkii barsaniif hin jenne. Maal balleessitu boos ta'a? Yoo taa'u jiraanne maal godhu jiran jee yoo nu shakkii akka dura taa'u jirra. Shakkuun waa shakku kaa maali? Ayyaa. Bismillah ajaa'iba. Maal tolfattiisaan jira? Ismaasa? Mooyyatiyya. Wanni mooraa tana na galchiteef maal godhuuf maal barbaada maal gootee hojjaa sun jirti isin asin. Baay'ee. Usee taa'ee. Maal si godhu jirta? Maal godhu maal godhu jirti jettee bar dubbisitti. Yaa yaa Wanni mooraa kana galchiteef wanni yeroo hundee ilaaluu deddeebitee na gaafattuuf ani amma filima kee bareetan jira. Wanni mooraa kana na galchiteefis kana waan kana ta'eef ani amma mooraa tanaa hin seenu mooraa tanaa hin seenu arra boodaati. Jaartii tiyyaa miti. Sadi sii keessa jira. Lakkii na dhiibin. Barbaadatu jaarsa Lakkii kan na deemu dhiibin na garuu. dhiistee hin deemin weekkam shittee. Wayi jaarsa biyya dhabee jaarsi biyya na dhiisee deemee. Jaarsa kiyya na dhiisee na biraa deeme jaarsa kiyya si achi biyya achi maaliif teessa maaliif na na biraa deeme. Duuba horii achi deemu bu'uun irraa maal taate? Duuba jaarsi yoo si dhiise maaliif si godhan? Akkam akkan si godhu feeta? Ati obboleessa kiyya obboleessa kiyyaatti si bira dhufee taa'u jira maaliif si godhan maaliif na dhiisee deeme maa Duuba jaarsi kee si dhiisee deeme wayina si dhiisee deeme maaliif si godhan? maaliif si godha ati akka nama tokkoon na bira dhaabbachuu Deem deem kun amala keessa ni deema du'aa nama waliin deem. Amala keessanii maaliif balleessee obboleessa kiyya jaarsi kiyya na fuu na dhiisee na biraa deeme atummaan na fuudhe kalaa. Anoonni si hojjetaa jiruuf an bar jaalalateeti si bira na fidee bar. Atummaan na fuudhi. Eetummaan na fuudhe kaa jaarsi kiyya hunoo siif manaas dhiisee naa kute meeshaas. Ni wallahi jinaa si fuudha. Maali yoo na fuudhe asitti itti jaadda. Way way tolchite naa si fuudha mi. Way jaarsi yoo si dhiise naa si fuudha mee deem. Deem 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 fuula kiyya dura osoo namni osoo si fuusi mee deem asi deem. Hayyaa deem fuula kiyya dura. Deem.